gabonni torbe digdemi shanafa premier league england tabarra fulham wolves wali morkatune gala dursal ligicha arsenal boru leicester city wali manchester city na mo pern mo zolin tabatu aptamu tamru slipped in for fabio vieira and turned in by martin odegaard Tabni jalka ba torbe digdami shanafa ligicha halkan saati shanitti Craven Cottage timorki Fulham Wolves ittisimatun jalka ba Fulham kapti sodomi saddeetin sadarka jafar Wolves ammo digdami sadin sadarka kuda shanafa da ligichi boru tabota janitti fufa saati kuda tokkotti dursa ligicha Arsenal gara stadiumi King Power deme Leicester City olin tabata Arsenal yo injifate hanga galgala saati lamaf daika sodomat Manchester City in tabatotti gara garumma kapti kabu gara shanitti ballisa Bederbe Leicester City, Manchester United din sadif 0 muame. Arsenal ammo galchi afuri flaman Aston Villa rane walitti dufu. Arsenal tabakanan, amma stajajila tabattota sa midama rabayyana chajrani. Gabriel Jesus fi Mohamed Elneny hinargatu. Thomas Partey tabachun sa shakida. Leicester City, tabota Premier League asdio Arsenal walin tabate afurunda muamera. Saati duma kuda tokko egale. Everton Aston Villa, West Ham United Nottingham Forest, Leeds United ammo Southampton walin tabatu tabni Leeds United fi Southampton klabot sadarka league chaadu mala mandra jiran walittifida Leeds kapti kuda sagalin Southampton ammo kuda saddeetin woldura duban kuda saglafafi digdam mafada sadarka rajranin alatti yenya kapti gari galmesi sanjir tanjedamun Leeds United ra kangege faman jese march Southampton in dursa gara Elland Road debut sani tabichi si ominana kegamu gumachera Leeds United is ergasia sitti lensa durani Watford Valencia Javi Gracia Cacaratera Klaboni kullaman taba marsajal kabali gichatin Stadiumi St. Merit lama kita bahani ture Saati lama afdaika soddoma yotau Bournemouth Manchester City simata Politi dufenya kanadura kabanin Manchester City Bournemouth irratti olantumma kaba Tabota kuda torba darban walitti dufanin Bournemouth ininjifanne Lama ankita bahe Kuda shanin Manchester City tu irraane Tabni Crystal Palace if Liverpool Halkan saati afrifdaika afurtamishanit Tegala Liverpool tibana Champions League in Real Madrid in goli shankes mese muamunsa kayada tamuyotau dunku kura damma kunsani egama klabichi tabota Premier League torba darban dre saatin ala Crystal Palace walin tabate hunda injifatera dilbata guya saati sagalif daika sodomat Tottenham Hotspur Chelsea kesu mesa Oh what a pass and what a run from Ben Davies Sure What a super goal Bukayo Saka wali galte hara Arsenal if mallate suf diatera wali galte Bukayo Saka Arsenal wali kabu barakuma lama fdik demi afur gola ba muskila bicho wali galte sa wakka to konde resu da filano kaba taba tot Arsenal kesa tegum saja jamu agar si sajran kesa to kokante lamin England Bukayo Saka klabu takka Manchester City hordo fama jiratus Arsenal wali galte ero era taba ticha di suf hojo chajra Arsenal wali galte hara karan yotik ate wakka te poundi milion okuran Bukayo Saka di suf hojja chaka jiru sportus mail kabasera kuna mose na klub chake sati tabatu tamallaka guddan kafala mufkesa isa toko tasa waduma wali galte tabatu ta wal kabatun goli ekan Everton Jordan Pickford wali galte klub chawalin isa torsi sumallate suf wali galera parakumala maaf kuda torba pondi milion soddoman Sunderland ra Everton ifka mallate si goli ekan umri digdemi saddeti kun wali galte jyota kuda lama kofatu klub Merseyside Everta walin isafa. La Liga Spain torbe digdemi sadafa dan baru derby Madrid dan Real Madrid Santiago Bernabeu Atletico Madrid walin tabata dilbata Barcelona Almeria simata Shifarra Jambo. Torbe digdami sadafan La Liga Spain ratapa Real Betis Elche walin tabatanin egalama sadarka shanafa irra kanjiru Real Betis arrenji fannan kaptisa afurtamangachun sadarka shanafa chipsatam buru derbi kilabota magala Madridin champion ligicha Real Madrid Atletico Madrid walin tabatam garagaruma kaptisa deditin Barcelona ranchalame sadarka lamafa irra kanjiru kilabni warra Los Blancos Real Madrid Champions League Europa team Liverpool golishanif
lamaan injifachuun miira injifannoo irratti argama. Diago Simoni dan kan leenjuu Atletico Madrid liigichaan sadarkaa afuraffaa irra jira. Erga bara 2016 as ammoo istaadiyeemii Real Madrid Barnaabootti Real Madrid injifate kan hin beekne kilabichi tapha boruu kanaanis morkii cimaatu eeggata. Taphoota lamaan darbanii liigichaan walitti aansee kan mo'ate Real Madrid dorgommii hundumaan taphoota arfan darbaniin hin mo'amne injifannoo shanaffaa galmeessuudhaaf morkata. Torbee darbee goolii 1-0 Atletic Bilbao kan injifate Atletico Madrid garaagarummaan dursaa liigichaa Barcelonaa waliin qaban qabxii 18 yoo ta'u sadarkaa lammaffaa irra kan jiru Real Madrid irraa qabxii 10 fagaatee argama. Kilaboonni lamaan yeroo 231 waliin taphataniin Real Madrid 115 yoo injifatu Atletico Madrid 57 injifate yeroo 59 qixaan xumurani. Tapha boruu kanaan Oriol Tchouaméniin shaakala hojjeteera. David Alaban, Ferland Mendy fi Rodrigon miidhamaan hin taphatan jedhameera. Atletico Madrid Esteban Sevich adabbiirra deebi'ee fi jira. Taphni kilaboota lamaanii kun boru galgala sa'aatii 2:30 eegaluudhaan taphatama. Boruma Real Sociedad Valencia waliin taphata. Sadarkaa sadaffaa liigichaa irra kan jiru Real Sociedad waltajjii Awuroppaa bara dhufu argachuudhaaf taphni kun hedduu murteessaadha. Boruma Mallorcan Espanyol Cádiz Rayo Vallecano waliin taphatu. Dilbata dursaa liigichaa Barcelonaan Real Almeria sadarkaa 17ffaa irra jiru waliin taphata. Garaagarummaa qabxii 8tiin liigicha dursaa kan jiru Barcelonaan kaleessa taphoota 18tiin booda Manchester United liigii Awuroppaa mo'amanis imalli liigichaan taasisaa jiran gaariidha. Kana milkeessuuf dilbata injifannootti deebi'uuf Almeria waliin taphatu. Roberti Lewandowski tapha Manchester United mo'amaniin booda ammas carraa waancaa biraa injifachuu qabna jechuun imala liigichaan taasisaa jiraniif akka fuulleffachuu qaban ibse. Dilbatuma Sevillaan Osasuna waliin, Athletic Bilbao Girona waliin, Celta Vigo Real Valladolid waliin taphatu. Liigicha Barcelona qabxii 59 dursaa jira. Real Madrid 51, Atletico Madrid 41 sadarkaa lammaffaa fi sadaffaadha. Serie A Italy torbe digdami arfaffaadhaan boru Naapoliin imala waancaaf taasisuu cimsachuuf Impoolii waliin morkata. Dilbata tapha cimaa torbee kanaatiin AC Milaan Atalaantaa waliin morkata. Ababa Alamaayyoo. In a season of great goals from him. Serie A libera dorgommii kanaan taphoonni 15 suufu kilabii magaalaa Naples Napoliin turtii waggoota 33 booda waancaa liigichaa shaampiyoonii ta'uuf dhiyaate. Jalqaba Napoli waliin waancaaf morkachaa kan turan Inter Milan, AC Milan, Roma, Lazio fi Juventus morkii waancaa keessaa fagaachuun amma xiyyeeffannoon isaanii hirmaannaa Champions League Awuroppaa bara dhufuu ta'eera. Baatii darbee qabxii 15 jalaa hirreeffamuun sadarkaa lammaffaa gara 13ffaatti gadi bu'ee kan ture Juventus dhiyeenya taphoota walitti aansee injifachuun qabxii 32 gara sadarkaa 7 fatti ol siqu manna waltajjii Awuroppaa argachuuf morkachaa jira. Osimhen is got a wonderful goal. He's caught everyone off guard there, Concini included. Boru torbee 24ffaan dursaa liigichaa Naapoliin imala waancaaf taasisaa jiru itti fufsiisuuf dirreen ala Impoolii waliin morkata. Leenjisaa Luciano Spalletiin durfamaa kan jiru Naapoliin taphoota Serie A dabalatee dorgommii hundaanuu taphoota 6 darban walitti aansee injifachuun ka'umsa gaarratti kilaba argamu. Liigichaan ammoo taphoota 7 darban morkattoota isaa mo'achuun qabxii 21 argachuu qabu hunda walitti qabatee imala waancaaf taasisaa jiru cimsate. Garaagarummaa qabxii 15 liigicha dursaa kan jiru Naapoliin mormorkataa isaa injifannaan Inter Milaan hanga taphatutti garaagarummaa qabxii gara 18tti bal'isuun imala waancaaf taasisaa jiruuf daandii qulqulleeffachaa deema. Naapoliin bara dorgommii kana morkataa jabaa akka ta'uuf gahee olaanaa baachaa kan jiran lammii Naajeeriyaa Viktor Osimhen fi kan Joorjiyaa Keevichaa Karaaskeeliyaa taphoonis taphattoota qabxii taphaa ni jijjiiruuf eegamanii. Osimhen liigichaan taphoota 19 goolii 18 Karaaskeeliyaan ammoo goolii 10 Naapoliif galchaniiru. Morkataan Naapoliin Impooliin liigichaan taphoota 4 darban injifannoo malee imalaa jira. Kana keessaa sadiin qixa bahuun tokko mo'amuun injifannoo nurra fagaataniiru. Dilbata siitti ufuun liigichaan qabxii 47 sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu Inter Milaan Bolonyaa waliin morkata. Roobii darbee Inter tapha marsaa mo'atanii darbuu Champions League Awuroppaatiin Porto goolii 1-0 injifachuun miira injifannoon gara diree seena. Dilbatuma tapha cimaa torbee kanaatiin San Siroo hirmaannaa Champions League Awuroppaa bara dhufuu argachuuf morkachaa kan jiran AC Milaan fi Atalaantaan morkiin taasisan ni eegama. Kilaboonni kunneen garaagarummaa qabxii 3 walcaaluun waliin taphatu. Champions League
Fiorentinicha AC Milan kapti afurtami tokkon sarakka farfarati orgamu Atlantan kapti sadin chalame sarakka jaffar jira tabota brotin Salernitanan Monza Udinezen Spezia kesumesu Ligicha Napoli kapti jata Milano dursu Inter Milan kapti afurtami torban sarakka lama farfaratargama Atalanta leads. Well, his future may well be away from the club. Mutman United Kingdom kubbaa miilaa biyyattiitoo jechuudhaaf qaama walabaan akka hoogganamu mirkaneesseera. Seenaa waggoota 1965 kan qabu kubbaa miilaa England uummata tokkoomsuun biyyattii keessatti deeggartoota miiliyoonotaan lakkaa'aman horateera kan jedhan muummeen ministara UK Rishi Sunak karoorri kun deeggartoota bu'uura kan godhateedha jedhan Abubakar Abdallah. Of the independent regulator is around financial sustainability. Yadrimendo gansa kubba mila to atubara darbe de garto tandiate motumani ke smirkane sera kayo karora kana duda kubba mila England thik sutau to imame kitine to anno bilisa yate kana kilabon durgo mile biye ke samidan kanina ka super league takke nirmane kan durgo da ko baje ta kilabota mudetana bisu kana nalatis aboti ka benya fi directorot kilabota chimseni bi kade de garto ta butan kilabota ta ka ufan tejebe su de balate aboti ka benya maka kilabota kanjijire de garto ne mirge durgo kabatkan pasu ajaran tabon kubba mila dud ayuk e olana dakaje motuman biyeti kleboni fi digon nadinya pakenya kan tas patani dajere mitento anno kubba mila wala ba kanara gasi dudap amasira tuntuf e sufia da motif sane kanat motuman dudap kubba mila dalot agar dalot takka itifufuta suf injeno barba suf ajif dawut nani yani kun yero ya chu jal kabira e gele premier league ti yaddo umun himamati ture amma premier league in akabe set o gasa kubba mila ke set jejira mo umumu akade gro ipson england industri kubba mila motuman to atamuta uf kucha taas kumu yepanon akur kufu beksera to anno kud midahin egamne udo season milkai nabi bekamti digi chugutu adunia tika bukane minita uka basjade ebele barakumala maki demito ku super league europa undi suf karura deate kilabon england cha arsenal chelsea liverpool manchester city manchester united fi tottenham jelkaba degeranis mormi degerto tafi kamule gara gara raisa mudatin yada sani jirani bilinen to anno bilisa kumu kilabon england chugu mili harawa tekein dabalam nini dorga fitini chiraganan bekamti Nasi kelabut ada bu merkese dan desu sutabata kubba mila tiske besu fabuti kebenya karena kakebes hintanin kelabuta kehimbitan itu saja dan momis bestia UK Rishi Sunak yang nidiatikun kubba mila watan alot dabersukan dan desu sujadan milkain sporti biya kesa fi biya la teraka olan ragus kelabuta titikku hangga gurkudo tikormani tiske bido umama jira curubatan ya dicit degerto tabura kubba mila tasun duda kelabuta jalan nukan ikuta jalan sunak misteri sporti biya ti stuata dru bivisita kaiman ti kubba mila England keessatti waggoota hedduuf milkaa'ina gurguddaan galmaanis rakkoo leechichumoon jiraachuun wal nama himamsiisu jedhan hojii gaggeessaa olaanaa waldaa deeggartoota kubbaa miilaa Kevin Whitney dhiyaata kana akka deeggaran beeksisan abbaa qabeenyaa Crystal Palace keessaa tokko kan ta'an Steve Parish Whitney kana bal'inaan ilaaluun barbaachisaadha jedhan waan gaarii qabaatu yaadonni miidhaa qaban keessa jiraachuu maluun sodaa isaaniiti. Torbe digdami lama fa Bundesliga Germany hara menz Borussia Mönchengladbach walin yoo morkatu Borussia Dortmund ammo garaagaruma ligi chatti dhufuuf hofeenee waliin morkata ligi France ammo torbe digdami shanaffaadhaan PSG daree saatanaa Olympique Marseille waliin taphata Abdurrahman Amin. Furioses Fußballspiel in der ersten Halbzeit. Mainz als Gast erstmal richtig gefährlich mit Johnny Burkhardt. Torbe digdami lama fa Bundesliga Germany taphara Borussia Mönchengladbach daree saatiin alaa Mainz waliin taphatuun eegala. Kilaboonni lamaan qabxii 29 qixa qabaachuun garaagarummaa gooliitiin wal caalanii Mönchengladbach sadarkaa 8ffaa Mainz ammoo 9ffaadha. Torbe darbee Borussia Mönchengladbach Bayer Munich Mainz ammoo Bayer Leverkusen injifachuun miira gaariin yoo waliin morkatan taba kana inni injifatee gara sadarkaa torbaffaatti ol siqa. Dan Brandt, Vida Reus, der Siegtreffer für Dortmund. Borussia Dortmund taphoonni jaha yoo taphataman Borussia Dortmund diree isaatiin ala hoofeeniin waliin kan taphatu tapha eeggamudha. Bayer Munich waliin qabxii 43 qixa qabaachuun garaagarummaa goolii qofaan caalamee sadarkaa lammaffaa irra kan jiru Dortmund taphicha yoo injifate hanga Munich taphatee qabxii isaa barutti liigicha ni dursa. Hoofeeniin kilaba sadarkaa gadii baqachuuf morkatu yoo ta'u diree fi deeggartoota isaa duratti Dortmund ni qoraaf eeggama. Borussia RB Leipzig Eintracht Frankfurt Wolfsburg Köln Hertha Berlin Augsburg Werder Bremen Bochum Schalke Stuttgart waliin taphatu. RB Leipzig fi Eintracht Frankfurt sadarkaa shanaffaa fi jaffaarra taa'uun yoo waliin morkatan lamaan isaaniiyyuu injifatanii gara sadarkaa afraffaatti ol dhufuuf wal dura dhaabbatu.
und es funktioniert sogar gegen die Bayern. Hört das denn niemals auf? Dilbata Bayern Munich dire isa Allianz City Union Berlin walin kan tabatu tabacima Bundesliga torbe kanati kilabonni lamanu qabti afurtami sadeke takabachun walin morkatu durse boru kan tabatu Borussia Dortmund yonjifate krasadarka tokofati wanol sikuf Bayern Munich eddo isa exifachuf tabicha injifachuf dirkama Freiburg Bayer Leverkusen walin tababira dilbata tabatamuda und er schickt nun no Mendes erste dicke möglich Ligi Franzi torbe di demishan afan haralil dire Sarati Brasti walin tabachune gala boru onjen Olympic Lyon Montpellier Lensi walin tabo talaman tabatamuda dilbata dursa ligi cha PSG indre isatin ala sadar kalam mafarra kanjiru Olympic di Marse walin morkin tasisune gama kaptishan tami torban ligi cha dursa kanjiru PSG kaptishan kofan Marse yo chalu gara garumma kana gara kaptisa detiti bal isu morkata Monaco Nice Reims Toulouse Nantes Rennes Clermont Strasbourg Ajaccion Troyes Laurenti Auxerre walin tabo tabirat dilbata tabatamuda Genova si volen gigo Sergio Ramos grebi yale suspenif tabachu akka dise beksise oggo tokdo torbaf grebi yale suspenif kan tabate tabatan sarara et samri sodde bija Sergio Ramos erga lench sang grebi yale suspend Luis de la Fuente karorosani kesa kanjir erga itimani mboda karichaf tabachu akadabi himera Sergio Ramos wancha dunya barakumala mafdik demi lama katar kopesite filinno Luis Enriquez oso inten hafetre kubba mila yero hunda haka kabeti miti kanjede Sergio Ramos karichawalin turu fiha la kana chala foyeteen karichaf tabachu abu fanfeda ture amma garu iro garichatti naga damma duda jede tabota libbato ko sadde tama gare biya lesa spain if tabachu dan tabata biya tif tabota eddo tabate to ricardi kan qabu ramos wancha europa barakuma la mafku sadde tif kuma la mafku dalama biya ti oli milke sudan wancha dunya kuma la mafku dan espe walinis champion ni toni bekama odmol kawatun diallo ranis gare biya lesa croatia tabachu akada be beksisera barakuma la maf sagal regalun gare jal qaba croatia tif tabacha kan ture tabatan kun Umri sodomi sadin wogota darbanif kang tajajila treyotau amma garu garichaf tabachok kadabi beksira odu sporti sa